Ani dhiira keessa kan inni si filadhe amma Dubaay keessa dhiirri akka bishaanii dhangala'a. Garuu kan akka kee hin argadhu. Nama akka kee onnee koo keessa galu, nama akka kee bakka lubbuun akka lubbuu koo caalchisee jaalladhu hin argadhu. Maaliif Dubaay keessa immoo dhiironni anniisan jaalalaa keessaa cuunfamee dhumeerayyuu. Nama kofalchiisu tokko illee hin jiru. Maa ittiin kakaasne ree isin? Ilaa dhugaan sin jedha ani lubbuu koo. Bishaan jalalaa yoo keessaa suti. Isaantu asii fi achi fiiga akkam godhu shamarran immoo baay'eedha. Hundattuu ofii fiigan ati immoo hin beeka. Nama akka kanamuun hin beeka. Ani asii fi achi hin fiigu. Maaliif namooti baay'een dhiira bareedaa itti siiquyyuu waan sodaatanii fi hunda akka hin janajjaneen hin beekan. Maaliif nu caala jedhu bifaan nu caala jedhu kana biraan famousiidha. Baay'ee sitti hin siiqanii. Ani garuu jaalala akkasitti akkan difratiidhaan si dubbisu na taasise bakka. Halkan hin rafu hojiirraa leekinoo baheen jira. Hojjetaan jiru. Samuuna kana immoo mataa na dhukkuba baay'ee viidiyoon keessan maakii waliin yeroo asii fi achi deemu dhugaa baay'ee na dhukkubaa jira. Dhukkubni mataa natti ta'e. Wayyoo obboleettii koo. Lubbuu yoo si danda'ame keessan na dubbisi. Hedduu si jaalladha. Du'een si jaalladha wallaahi. Akkam godhare? Akka maatii wayii safaa jettee bal'ifattee jettee akkas jenna. Gin akkanatti ol ba'uun kun. Bal'ifattee jettee ta'uu ibsaa. Salphaddeeni. Nama ittiin wallaahi na ta'e malee ibsaa ta'e malee jechuun nama meeqa silaa wamii kan yaada akkana qophee jechuun gubbaadha. Hin jiru inni akkas jedhu jedhiyaan akkas jedhu hin jiru. Hin agarree koo isitti hin seenne dhiirri. Namni sitti Akkas jechuun bar nama biraa arrabsu jirtan beekanii. I think yaa namni sitti hin seenne dheedha waan biraan jenne. Gara biraan. Akkas jechuun bara hin jedhu garuu ani dhiisi. Dhiisee dhiisnee dhiisee. Atillee tuttuqnii. እኔ ማንኝ ግን amma double ta'eera saniif malee Waa hedduu gaafachuun rakkoodhaan beektan. Yaanni gaafa single ture san silaa ta'e yeroo san. Garuu ani single fakkaadha amma yeroo akkana natti haasoftu ati. Waan fete ta'e yoo barbaadde double ta'e anummaan single haa ta'u ture yeroo sanis silaa. Ammayyuu jechuun kan koo kun ati haasaa hojirraa. Ammayyuu siin jedheera. Maaltu beeka yoo double illee taate sitti toluu dhabuu danda'a. Yoo taa'ee ibsaa namaa waliin nan buusin. Lakkaan salphadhe lakkaan namni daffare barana. Wayitii taaqii qasaman billaa. Nama daffarte aan ta'e maal jechuu? Kamanaa sun silaa qabaa jabeessi. Akkanatti isa gubbatti ol hin baatu. Maal mana qabaan hanqateeti hundi kana sarara bahu jirru. Homatu manaa bane. Hayi. Yaa Rabbii. Wallahi bakka itti galu nan dhabsiisin. ወይኔ single የነበርንበት ጊዜ ነበር እኮ። ወረኛ ወረኛ። Bakka itti galu nan Galbanii loon si waama. ያልፋል። እንጠራ Dara. Walumaan ያልፋል። akkuma isin jirtanitti hin jira anis bara. Abshir እኮ kanuma jedhe anillee waan biraan jenne ያልፋል። Abshirii sun ana qofaa mi hunda keenya waliin jechu jirra gaatillee abshir siin jechuu kooti. Abshir anillee ለሁላችንም። Baasii waa jedhame. Ofii akka manni wannoo qabaa? Maal? Qasqasa. Haa? Maal qabaatti? Qasqasaa qabaa manni. Nama qasqasaa qabaachuu baachuu. Ni dhoowwaachuudha magaalaan. Inni yoo eef jedhe yoo akkasitti oo'e haan biraa osoo hin taane oo'u qilleensi. Amma ana biraa seeraan qorra beektaa? Yeroon qorra. Homaa miti nu biraallee amma lafti qorraa jira. Qorraa yeroon barbaachisee yeroo oo'a jechuudha. Yoo oowwaa qabbana barbaachisee jechuuf yoo qabbana oowwa barbaachisee jechuudha. Yoo namarra taree badaadha sanumaaf. Kan jalaatti baamu jiru guys. Akkam jechuun hin qaba jiddu galeessa jedhuun. Kudukkoonoo. Jiddu galli wanni jedhamu hin jiru tokkuma filatuudha malee. Qabbana. Hoogsansa qabbanaa. Qabbanaa? Ayi jenni jedhatti hin Ayi. Qabbanina irraa mul'atu lafti. Qabbana jechuun akka amma taa'aa jirtu kana qabbana lafti. Eeka. Kanaafuu. Ganuma qabbana lafti. Wallaahi billah. Ani waa balleesse guys, wayii waa balleesse daa'imaas warri mana kee keessaa booda kakachuu hin danda'u. Ankee rifeensi keetumaa garuu? Rifeensi keetumaa? Inni eessarree? Kiyya fakkaatu? I don't know just si gaafadhe waan yeroo kanaa maaltu beeka jedhaniiti. Ammaaf kiyya waan booda dabalataan barbaachisu hin beeku malee. Kara duubatti kataree kunoo. Karu jira jalli jaluma kaa dulluma jira. Takka gootee maal gochuu agara caba agarsiiftare. Viidiyoo waraabaa jirra. Maaf waraabdan viidiyoo? Ani kun sodaadha viidiyoo waraabina waan waraabamullee hin haasofne. Wallaahi naasi. Hai, mashallah. Rabbi si haayu. Taqabbanaa oo'isu. Anaatu waa'ee godhu jirtaa? Nu haayiru nu mara. Waluma qabee warra keessa hattoota keetii waliin. Amiin amiin. Tabarraba gaariidha. Ilaa hordoftoota kiyyaallee yaada. Jaalfadiiloo. Jaalfadiiloo hin fidattuu hin jiranii isaa irra gurbiin kee eessa jira? Hin jiran wallaahi lazim hin jiran amma seenee waamaa jiran aan jiraa jiran. Deemi deemi bakka ana biraan mul'atu tarii nama sadi hin jiran. Fiigoo wayii majish sittaata. Jechuun absir. Biyaan zama billiqi jedhee ifeera. Inni dura Wanni sirra taa'u sun badee jira. Wallahi nan duri. Karaa waa hedduu baruuf deemna moo akkam? Galatooma dhugaa nama hedduu follow na tolche faamiliin kan kee follow na tolchan thank you. Dhugaa moo? Yaa. Tottolcha. Bakka bareeda gammaraa hima seenanii. Bareeda bakka gammaraa hima seena faamiliin kee. Akka jiran follow isaaniitti deemu jira bara. Ayi. Thank you dhugaa galatooma. By the way accounting kun accountii lammaffaa baga follow na tolchitan. Kibarillee. Innaa akkam reetiin biyya deemuu odan jetteen turreessi? Yoo mafaree deemuufi. Machi dhiyaate. Wayya wallaahi ho'iteerta miidiyaa kana gubbaarratti deemi jedhan. Isa dhugaa maaliif akkas naan jedhan Joorji bar xiqqoo takka asirraa badi naan jedhe deengedda wahumaaf hin jedhe. Joorji moo? Inna faamiliin durii guutuun asirraa maqneet maqii situ nu rakkisee naan jedhe. Hangas maraa? Dhugaa isaati waan rabbi bal'aa. Asuma sin dachaane kun isaa duraanu. Amma witan dachaanu ajaa'ibaa keessa jirta maali. Astaghfirullah lazim. Wallahi nama ta'a. Bakka hangas mara narraa mul'ateera. Namatti dhugaa. Dhugaa deemuu qabda. Hangas mara narraa mul'ate. Bataam. Taayyaa Naan deemsa narraa qaba. Biyya deemuu dhabdee irreechara deemuu dhabdee. Silaayyuu moo? Ee wallaahi irreechara ture silaa. Akkam? Maaliif? Shaggaa shaggaa jira irreecha. Shaggaa shaggaa sun dara waa ta'u kaa. Maal jechuun? Ibsa waan biraatiif deema argitanii gaayis. Hin deemu ani irreecha hin deemu. Diinganna fudhatanii bada warra biyya saniiti. Magaalaa hundee. Magaalaa hundee. Maal sitti agarsiisa? Isaanuu sitti agarsiisanii. Walitti agarsiisuun jira. Iddoo lafa si buusan maqaa rabbii. Baga nafee. Qilleensarra deemta ta'e. Silaa lafa deemuuf hin turre sun deemeera adde gaayis. Mintaa. Ammayyuu na daame. Haga ol si kan jedhin mintaa biyya basii amma. Wallaahi argaa Amma ni haawata guddaa. See? Thank you guys for coming. Ayi dhugaa deemuu qabda biyya. Maashaallah. Shaggaa jedhama akkanatti. Wallaahi lafa bu'uu qabda. Wallaahi waan isaa wallaale garuu waan namni hundi akkas naan jedhu. Seensiin jedhan dhufe akka kiyyaa kanatti wama argee haasa'an zim jedhee naasoo gartee dhugaa. Wayi guys waanuma akkana narraa mul'ata jira. Naa himaas warra dhugaa ibsan dhageenya. Bara akka lukkuu yeroo onnoo galteessoo gubbaa akkana qaxxee taa'aa jirta beektaa. Sanii miila lachiinuu irratti ol baatee. Akkam godharre? Akka maatii wayii safaa jettee bal'ifattee jettee akkas deema. Gina akkanatti ol baatee taa'uun kun. Bal'ifattee jettee ta'uu ibsaa. Salphaddeen. Nama itti wallaahi na ta'e malee ibsaa ta'e malee jechuun nama meeqa silaa wamii kan yaadu akkana qopheessee jiru gubbaadha. Hin jiru ani akkas jedhu jedhiyaan akkas jedhu hin jiru. Hin agarree koo isitti hin seenne dhiirri. Namni sitti Akkas jechuun bar nama biraa arrabsu jirtan beekamni. I think yaa namni sitti hin seenne dheedha waan biraa hin jenne. Gara biraa. Akkas jechuun bara hin jedhu garuu ani dhiisi. Dhiisee dhiislee dhiisee. Atillee tuttuqni. Inni maal ግን amma dabilii ta'eera saniif malee akkas Waa hedduu gaafachuun rakkoodhaan beekamu. Yaadne gaafa siingilii ture san silaa ta'e yeroo san. Garuu ani singilii fakkaadha amma yeroo akkana natti haasoftu ati.